miidhaa jirtee jechuudha. Of course, amma walumaa galatti maal akka ta'e beektaa? Akka Doktar Abiy waraana isaa ajajee akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa'aa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkan wayii irratti hojjechaa jirti. Gaafa muummichi ministeeraa waanuma xinnoo bara waan guddaa miti bara gaaffin deebi'een jiru beektaami? Gara fuulduraatti deebisan hin beeknu waan gaaffin Oromoo isaan guddaan turre bara. Biyyatti kana keessatti akka addummaa isaatti. Waanuma xinnoo waanuma Oromoo urgooftu kana yoo godhe qullaa sirbitti baatee bara nafxanyaa miidiyaa ishiitiin FM jiru hundi jechuudha. Waan isaan hin jedhiin jiran beektaa? Gaafa immoo inni xiqqoodhuma saayikooloojii Oromootti wanta buutu kana yoo godhe hiitummin walad tiniba leenjila Itoophiyaa jedhanii tila hin bubbisu beektaa? Maal dookumentariin irratti hojjechaa ooluu miti? Maal an jira gubbaatti yaa galaanee tiyyaa? Ette fardi siidaa hatan.